Uluma tana jiiltu mee hatiin dura kama si goon. Quuftu ulee tana bara qaamni si bara deeman. Bara qaamni si bare yaa akhi. Ana amma akka isaan sun seene malee bare amma eessa kuteen? Beeku. Hin beeku maalis hin beeku waan hin beeku. Argina ree mana kanaan gabbeen jirutti hin argu. Yellow. Maal taate? Eh? Maal taane? Maal taane? Mana gaafate? Harki maal ta'e? Irraa achi deemboo. Yaa ilaa meeqa ta'an jira? Irraa taa'anii hin Sirraan yaa gattaa? hin. Sirraan jedhani. Maamma kan si godheeni? Eh? Maamma kan si godheeni? Maamma kan si bulcheeni? Hai, hai. Laa, alee maal jechaa turte? Sababaan sanarra si tumeemi? Dubbii halee irratti. Maal dubbiin gareedha? Mee halee maal jette? Halee maal haasofte? Halee maal jetteen isaa? Waan takka hin jenne. Ta'i maddii biree rakkoo. Waan takka hin jenneen. Ta'i maal si tumere? Hin beeku. Ijoollee dhiifama gaafatte? Hin gaafadhu. Hin gaafadhu. Eh? Leesh Dirqama namni dhiifama nama gaafachuun. Dirqamaa miti. Akkaataa inni fedhuutu akkasi. Akka inni fedhe jaalasutti yoo hin deemne duuba deemee akkamitti isa kana waliin jiraachuu deemta? Carqiin si hidhee sanuu akka nama horii qaluudhaa deemutti gasi ciibsee irra deemee qoteemi? Ana jeesu harkuma isaatti du'a maali? Du'a. Eh? Haala irraa deemtuu fi miti nama akkas cafagu. Hin deemu kam? Uluma tana jiiltu mee hatiin tun akkuma si goone. Quuftu ulee tana bara qaamni si bara deeman. Bara qaamni si bare yaa akhi. Ana amma akka isaan sun seene malee bare amma eessa kuteen? Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku maalis hin beeku waan hin beeku. Argina ree mana kanaan gabbeen jirutti hin argu. Daawwattoota keenya amma balaa kana sifitti dhalaa jira. Viidiyoo kalee ati haasofte san laalee baay'ee takka gadde anu. San laalee amma si cafa kenninu uummata dura barbaades. Gadda waa dandeessi maaliif fedhee maraa? Waan uummanni hin jaalanne waan gartee jaarsa kan hin jaalanne maal gootaa waraabdee gad dhiifta yoo ofumarraa ustee utuma teesse hoo yoo siin taanallee yoo uma siin taanallee ustee utuma yoo ofirraa teesse maal qaba lennu. Dirqama lakkii gaafadhuudhaan. Afaanuma akkam beeksise? Afaan Oromooti bara kan dubbachaa jiru. Warroota inni dhiifama dhaqii gaafadhu siin jeessan dhaqii miilarra kufi waan badii irra balleessaa jirtu san dhiifama gaafadhu. Miilarra kufu maal isa danqasaa maaf miilarra kufee gaafadhu? Hayya rakkoon qabu manuma isaanii dhaqii dhiifama gaafadhu. Dawwaleetiin gaafadhu naan deetu goltee hin gaafatanii dhaha. Wanni irra situme kanuma? Hin gaafadhu bakka. Kanuma wanni irra situme? Eh? Yaa Rabbi. Amma maal duuba rakkoon jechuun maal jee kute amma siilee suuraa kute? Eh? Maal sirraa deema jee kutaa deemu kaa deemu maal laban danda'a. Siilee si tumu maaltu fidee umree duuba yoo si tume dhalaadha si danda'a. Akkanuma qabee si tumu si hidhee akka horii iidaaf qaluu deemanitti si hidhee akkas si tumu maaltu fide? Na qalachuu deema bakka. Amma sanuu atuu ati tayyib hayyee hin deemu isa biraa na ajjeesu malee jetta. Ulee barattee bara guyyarraa ulee guyyarraa ulee uuma kana yoo ofirraa fixxe maal qabu mee? Fituu bakka. Abdallumaa Yusuf dhaqee miilarra kufee hin gaafachuu baadhee yoo hin gaafadhe malee araaraan kiyyaa gosaa hin jiraanne. Hin gaafadhu. Sababaan kanaa miree kan duraan nuti wal qabdan. Mee amma waan tokko osoo beektu maal jedhamta leella? Ni beektaa bara wallaaltee miti ni dandeessas. Waan tokko osoo beektuu beekaa baallaan deemirreessati. Amma manni isaanillee fagoo miti baasuma lama si keessa yoo irra baate sa'aatii ammaa kana sa'a 2 sitti hin fudhattu bakka toon tuni dheeyxee dhiifama gaafattee viidiyoo ragaadaa waraabdee akka inni hun sirraa gammadu yoo Hin dhaqu manuma isaaniittu akkam. Dirqamni nan geessu baran. Du'aan bada malee dirqamni nan geessu. Ati isa kana argachuudhaaf duuba fedhii isaa guutuu hin qabdu. Ayyoo badii miti yaa Abdallaa fi. Yuusuf yoon dhaqee deema gaafachuu baadhee natti araarama baadaatu irraa dhiisu. Yaa leella yaa obboleettii tiyya. Mee yaa mee rabbii jiiti yaa Ramadaana as deemu jira. Soomana kana namni afoo inaa lillah walii jechuuf jira. Ramadaana kana amma osoo araarri hin bu'in siif fi Mahmud jiddutti yookaan gartee abbaa fedhee haa taatu yoo dhiifama gartee namoota irra balleessan dhiifama hin gaafatin wallaahi laazim soomanni ati soomantu sirraan qeebalamu kana beeka. Soomana rabbiin irraa qeebala Abdallaa fi Sifi soomana irraa qeebala. Muhammad isaantiin irraa qeebala rabbiin irraa qeebala. Tayyib hayyee rabbiin sun bara yoo waan balleessite kana toobatteera kan sirraa qeebalu rabbummaan. Toobadhu dura mee qalbiidhaan toobadhuuti eega toobatte khalaas taa'i hin haasa'in mee miidiyaa kanarra baatee hin haasa'in usiituma taa'i. Ni naasa mirgaa qaba miidhaa torbee ta'uu miidiyaa waan kanam tokkooti. Qabbeeti naasa. Tayyib haasa'e waan bareedduu waan gaarii waan gartee kabaja namaa waan namni sirraa jaalatu waan gartee gurra namaatti tolu haasa'e yoo haasofte illee rakkoo hin qabu. Garuu immoo akkanumatti haateetuma waan namni ittiin si arrabsu waan namni ittiin si abaaru qofti ol baatee yoo numa haasofte numa dubbatte umriin teetun addunyaa tanarra hagam takka jiraatta leelloo. Maa mataa nu uwwistasi? Ani bar yeroo maati viidiyoo martee gad lakkistu maaluma haasofte dhiiroo maaluma jetti jee bilbila banee gisee laamu haasofni hanke faallaa akka ani haatee. Ammas dhiiroo viidiyoo kalee gad lakkiste irratti leelloon ammaan tana ayyee wayyootee jirti tasgabbooyte har'a uuma nagaa haasofti jee rabbanee laale gisee laalu faallaa saniiti. Maaliif kana goota? Kana godhuu maaliif barbaachise? Mee ogguu nuti ol isin jenne maaliif gad? Isin warra nuni gisee ol jeen gadi jiru. Tayyib, ayyee rakkoon qabu. Mee haa Ramadaan waan akkamitti simatta? Ramadaan akka simadhu naa beeka. Namaan naa beeka. Akkam biratti simadda. Mataa keetiif soomatta san. San mataa keetiif bilaan hitam maan yaabdee boochee maal jettee akkanatti wanni jechuu kana feeta guyyarraa tuumte. Haatuma muummaa. Ulee tana jiiltu seet. Jiilu. Ulee tana jiiltu. Laa ilaaha illallah siboo maal dhalaan akkana. Ati qoy namuma moo silaa. Waan fedhe naa rabsu dhuftee boo. Laa asi arrabsuu miti sumata ulee jiiluuti itti tanaatu na ajaa'ibe malee. Khalas waan fedhe nama sitti fakkaadhu. Hayyee tayyib amma boru iji nama bira deemna. Harta kan deemu. Narraa baasi dura. Dhaggeeffadhu. Nama bira deemneeti. Ayyoo Abdallaa fi Subira deemne tan deemu akkatto. Ni asitti hin malee hin deemu. Hayyee dhayin gara biraa dhayinaa Yusuf fi Abdallaa biraa miti. Abdallaa fi Subira dhaqee dhimma manatti hin gaafadhu. Yusuf fi Abdallaa biraa miti hayyee tasgabbaa'e. Yusuf fi Abdallaa biraa miti bakka biraati nama bira deemneeti iji manguddoo jabaadha. Isa bira isin geessineeti akkasitti achitti wal araarsina jechuudha. Atis fedhii dandee achitti murteessina fedhii Maammadis achitti murteessina. Ani kophaa kiyyatti waan hin dandeenyeef manguddoo sanii wajjin haasa'ee waan tokko gochuun ni danda'a. Kophaa kiyyatti amma onoo hanga sadarkaa kana deemuu gahe. Osuma akkana jennu yoo akkana hin ta'in gaa osuma akkana jennu Ramadaanni kun dhufee seenaa soomanni soomana biraa nurraa ta'a. Kanaafuu amma boru achi dheeneeti akkasitti waan goonu wajjin goona. Jessii galee Abdallaa fi Yusuf biraa miti. Ani hin ta'u Abdallaa fi Yusuf biraa. Hayyee rakkoon qabu. Na hojii deemtaami? Ana hojii deemtaa rakkoon qabu. Hin deemin mana maama. An mana kanaa yoon gabbee maama ammaa qulfii jira tokko itti boo mana kanaas. Bari si Maammati ana hojii deemnu bakka takka hojii baanaa bara. Wayni si qoftii fuudhee achi keessa hojii haasani. Hojii haasani bara. Tana sodaati rakkoon qabu. Egaa dubbiin akkana ammaatti hordoftoota keenya daqiiqaa 8. Erga dubbiin akkana ammaatte manguddoo dabaladhee anis gaafirraa waan tokko gochuudha. Akkanatti gartee obboleettii teenya leellooni ifumaa balaa kana hunda fidhalte amma haasawa kalee haasofte haasawa kalee sagaltee goote miidiyaa irratti goote santu isii galaafate jechuudha har'aan tana ulee tana hundaan isii ga'e. Osoo ofumarraa callifte kan hunda isii maammoo qofaa mi hatume koomentii illeen haayi goote kalee. Kanaafuu daawwattootaaf hordoftoota keenya mee isinilleen irra laalinaati du'aa godhaa fi anamma akka carraatiin beektaa Maammadin laalijee dhufee maama giseen dhufu maama mana jiru isiin hidhaa jirti hidhaa tana irraa hiikeetin akkasitti wajjin haasa'u jira jechuudha. Maaliif egaa namni ilma namaati namummaa namaa qofti kabajuun silaa gahaadha beektaa. Nama kana hidhanii akkana cafaquun horii iidaaf qalan hin taane ammas namni kun jaartisaati waan fedhellee ta'u yoo kaan gartee dadhabee boma miyyoo tana kana agartee itti dubbadhaa jee nama biraatti himuudha yookaan ganda ollaatti himuudha malee akkanatti guyyaarraa yoo cafaqe takka uleen isii qaama barannaan ganaa hidhuu bare badii balleessu irraa hundi deebituu jechaa itti fufti. Lolli beekata lolli homa takkaafuu furmaata hin qabdu. Uleen furmaata hin qabdu. Warroonni jaarsa qabdan ni beektanii jaarsa keessan uleedhaan gaafa isin tume yookaan ni sirrooytan yookaan gartee badiisan itti fuftan malee waan irraa deebisan hin qabdan ni beektan jechuudha isin. Isin galee uleen yookaan lolli ni hammeessa malee waan san homaa furmaata hin fidu. Furmaata kan fidu karaa nagayaatii fi karaa gartee tasgabbii fi afaan nagayaatiin haasaanidha. Isin galee kanaafuu isinis daawwattoonni warra koomentii irratti isii arrabsitan arrabsuurra karaa furmaataa tokko yookaan gartee rabbi si haa qajeelchu obboleessi keenya afaan kee wallaalle yookiin gartee yoo gartee tuqamtee maraattellee rabbi si haa fayyisu jettanii yoo du'aayii gootanii irra wayya. Akkasitti gaariidha. Kanaafuu namni hundi akka tokkoo miti akka tokkotti hin yaadu. Amma isin yoo gartee maammattummuudhaan lafaa ka'e waan san gartee akka waan itti sharafuudhaan deemtuuf daran sanii achitti waan biraan gootu. Maaliif amma ani ittiin dhufaa wayyeeseetiin biraa deemaa maalidha bakka atu waa hedduu isaan kana jidduu deddeemuun gartee amma dalaga irraa dhufeetiin akkuma mana kiyya galetti isaan ilaala jee as godhe bira. Isaan kana hedduu maaliif nageenyi waan bu'ee jirree fi isaan kana to'adhaa jechuudha. Ni to'adha yeroo hunda ni to'adha. To'achuun ollaa fi akkuma jedhettu ollaa fi to'achuun gaariidha. Sababa waan ta'eef saniif jecha to'adha jechuudha. Kanaaf kan isaan kana hubadhuuf amma boru firraan manguddoo wayii takka laalatee bakka manguddoo san jirtutti achitti itti geessee waliin gartee dubbii tana ofirraa xumuru malee hin danda'u jechuudha kophaa kiyyatti. Kanaafuu daawwattootaaf hordoftoota keenya viidiyoo kana like share gochuudhaan wal biraan ga'a hanga dhumaatti daawwadhaatii yaada keessan koomentii irratti nu barreessaa jiran jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.